يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. أراكم. Yaa boo gartee sinan beeka. لا تحسنون. Hin tolchitan. إلا لمن أحسن إليكم. Yaa abo Allah, mi ajaa'iba waan Rabbi dhaggeeffadhu, waan Rabbi jedhu boo. Yaa obboleeyyan kiyya, islaamni obboleessa islaamaati, wal hin miidhu, wal hin zollamu, wal hin xiqqeessu. Mee waan Rabbi jedhu, waan islaamni irra wal kabaju, diin irra wal kabaja. Isin immoo laatuu sinuu ajaa'abo isin tolan ooltanuu khayriin ooltanuu jaa Rabbal Izzat, illaa man hasana ilaykum. إلا من أحسن إليكم. Yoo namni isin akaafe malee namaan akaaftan, yoo namni isin gaafate malee garteen gaafattan, yoo namni isin ergise malee hin gargaartan, yoo namni cinqaa isin baase cinqaa isin baase malee cinqaa naman baaftan, yoo namni mana keessan dhufe malee mana namaan dhaqxan, yoo namni rahimni isin dubbise malee dhaqxanii hin dubbiftan. Mee haala akkanaa ofirraa dhiisaa, ofirraa dhiisaa, bu'anaa jecha dalagaa harkaan barbaadinaa jee Rabbi subhaanallah. Sila khayri rabbumaa jedhanii dalagu. Kheyrii Rabbi jecha dalagan malee namni namatti tollaan jazaa san hin kafalan. Obbo, namni Rabbitti amane akkana miti. Lakki, lakkii, rahima kee dubbisi, lakkii fira kee dubbisi, lakkii hiyyaa kee nama diinii qabu dubbisi, nama biraatti hin hidhatini. Firri kiyya huqqate jette biran dabrini. Yaa bodaanachaa duniyaa dhabe jette biran dabrini. Guyyaa Rabbi si bira dabru dhufa jahannam keessatti. ولا تصلون إلى من وصلكم. Aboo, kunoo waan jiru dhaggeeffadhuun gaagartanii, ولا تصلون hin maxxanfattanu, dhaqxanii hin dubbiftanu, nama dhufee sin laale malee dhaqxanii hin laaltanu rahima keessan jee. Aboo, ajaa'iba Rabbiiti. ولا تكلمون. Hin dubbiftan. إلا من كلمكم. Nama siniin dubbate malee kaanitti ni hoddan. Yoo maa dhiifte boobelutti aasa yoo jan barisan na bira kute jettan. Aboo, Rabbii jette ittiin haasoftu maal qaba? Subhaanallah, Rabbi tija si kenne, Rabbi tarraba si kenne, Rabbi taqrii si kenne, si Rabbi tuffattamo isa tuffatta? Guyyaa Rabbi si tuffatu dhufa, subhaanallah. ولا تطعمون. Baribboo hin nyaachiftanu isin. إلا من أطعمكم. Nama isin nyaachise malee hin nyaachiftanu. Kun haala muuminaati baribboo, subhaanallah, haala muuminaa miti. Na muumina jechuun nama hoggaa namni beela'e, hoggaa namni dheebotee, fira ta'us orma ta'us, nama dheebuu nama baasutu muumina jedhama. Nama nama nyaachisu garteedha ammoo jechuudha gartee muumina jedhama malee, nama hoggaa namni isa nyaachise nama nyaachisu, ka hoggaa wadaaja godhe yaame isa gartee wadaaja godhe isa yaame malee ka biraa yaamu. Ajaa'iba Rabbiiti, lakkii kan of eegi, muuminni akkana miti, subhaanallah. Kan faraqaa waa walii godhan kun egaa homaa Faraqaan faayidaa. Rabbii miti jechuudha. Rabbi jecha waa walii godhi malee faraqaa waliin godhin. Harka waa waliin kafalillaan Rabbi irra barbaaddan. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Sifti mu'mina akkana la. Mu'minni lakki jiru, subhaanallah. Hoggaa waa nama nyaachisu. Barna nyaachisiif si nyaachifne, Rabbi irraa argadhuufan si nyaachise jalaal mu'minni. Barna obaasii si obaafne, Rabbi irraa argadhuufan si obaase. Bar harka sirran kaa'anne, Rabbi irraan harka kaa'adhe jedha mu'minni, subhaanallah. Mu'minni akkana malee akka nuti itti jirru kana miti, yaabboleeyyan keenya. Mu'mina Rabbi nu haa godhu gaa. Amiin ya Allah. ولا تكرمون. Yaa boo gartee dubbiftanu. ولا تكرمون إلا من أكرمكم. Allah, nama sin kabaje malee hin kabajjanu. Nama garteedha bootaa gaarii sin teessise malee kabiraa bootaan gaarii hin teessiftan jedha. Nama waan gaarii sin nyaachise malee waan gaarii hin nyaachiftan jedhu akka harka kafaltan. Si boo miskiina dhabaa laafuma kawamaa waan sii kennu dhabe, waggaati mana isaa dhaqxu bishaan bicha si kenne, ati immoo tola ittoolii eega Rabbi si kenne, aannan gaariidha, jiruu gaarii, hojjaa gaarii obaasi boo, Rabbi jazaa sii kafalaa, subhaanallah. فليس عندي جزاء على ذلك. Kanarratti jazaan argattan, warri haala akkanaa qabu of eegaa, dhiiraa dhalaan jazaan argattanu yoonaa jettanii dalagdan malee, yoonaa jettanii wal jaallattan malee, yoonaa jettanii wal kabajjan malee. إنما المؤمنون. Bar muuminni. إنما المؤمنون. Muumina jechuun. الذين آمنوا بالله ورسوله. Isaanan gartee Rabbitti amanii rasuulatti qaamanan ka je'amu sun. وهم الذين يحسنون. Allah, bara jarri sun warri Rabbi rasuulatti amane, mee jara kan mee dhaggeeffadhu, warra tola oolu. إلى من أساء إليهم. Hoggaa namni hamtuu isaanii dalage ka irra dabre dhiisuuftu muumina jamaa takka. Hoggaa namni isaan arrabse ka irra kute ofii jedhametu garteedha ammoo. Hoggaa ammas gartee utuu ati kheyrii tuultu, utuu ati ergiftu, utuu ati dubbiftu, homaa namni hamtuu sitti dalage yoo nafsii kee mu'atte irra dabarte dhiifteef, guyyaa Rabbi si dhiise, diliite si dhiise, jannata si geessu dhiisa, nafsii kee jalan deemin, yabbala yanki. ويصلون من قطعهم. Warra ammallee hoggaa rahimni dhufee dubbisuu dhiise dhaqanii ilaalantu muumina je'ama bo. Hayyee. Firooma maxxanfatuu dhiisuun kun dilii qaba. Dilii guddaa qaba. Baribboo gartee Rabbi akka jedhu, أقطع من قطعك وأصل من وصلك jedha Rabbi rahiman. Yaa rahima kiyya jaa Rabbi. Yaa fira tiyya, yaa rahima kiyya, nama si mure nan mura je'a Rabbi subhaanallah. Nama si ol deemee gartee yedduu firaa walit deemee sufuu dhiisee walitti hidhuu dhiisee addaan cire guyyaanan isa ciru dhufa je'a Rabbi. Nama gartee waliin maxxanse guyyaanan jannata gaarii keessa isa kaayee jiruu isaa walitti isaa tolchu dhufa je'a boo subhaanallah. Hayyee. Muruun kun umrii isaa mura. Umrii isaa mura bara ajaa'iba Rabbiiti rizqii isaa keessaa barakaa fuudha. Hayyee. ويصلون من قطعهم ويطعمون من حرمهم. Muumina jechuun warra kunoo nyaachisu nama gartaniidha ammoo isaan nyaachisuu didee gartanii waan biraa hamtuu isaanii dalagee warra irra dabree fi khayrii tolee nyaachisutu muumina jedhamaa jedha. ويكرمون من خذلهم. Warra ammallee kabaju kunuu nama isaan xiqqeessu ka irra dabranii Rabbumaa jecha ban namni nama xiqqeesseen xiqqaatan, namni nama gartee beelesseen beela'an, Namni nama arrabse hin arrabsaman, namni nama salphise hin salphatan yoo Rabbi nama salphise malee subhaanallah. Hiyya. Wayukallimuuna man haajarahum. Warra ammallee hogga la mee dubbii tana dhaggeeffadhu yaa nama aqli qabdu. Yaa gabaree, yaa dhiiraa yaa dhalaa bakki dubbiin si nyaattu bakka kanaa bar. Yoo namni siin oode hin oodda, yoo namni siin oode ni oodda, ofii nan salaata jetta, nan soommana jetta, nan sadaqadha jetta, jama'an salaata jetta, wanni tana wannati dalagduu hunduu bootaan arganne Rabbi biraa ooti namaan hoodde subhaanallah. Maaliif namni guyyaa 3 irra dabarsee waliin oode jazaan isaa ibidda jahannami jedhan subhaanallah. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya Rabbii keetii jedhi ofii walii jedhi, ka arra wal miitee jirtu ofii walii jedhi, ka mana keessaa wal miitee jirta ofii jedhi, haadhaaf abbaa keerra ofii barbaadi, xiqqaa guddaan ofii barbaadi, dhiisa walii godhi guyyaa Rabbi sii dhudhufa yaa obboleeyyan kiyya subhaanallah. Waya'fuuna amman zalamahum. Warra ammallee kunuu muumina jechuu warra irra dabru hoggaa namni isaan miidhame waan adiin itti to'uu ajaa'iba. Hoggaa namni isaan miidhe warra irra dabrutu muumina jedhama jedha Rabbi ajaa'iba Rabbiiti. Hiyye. Wa innii aliimun khabiirun. Ani eeganaa beekaadha duuba gartee ogeessa jedha Rabbiin warra beekaa Rabbi nu haa godhu. Hiyye. Ya bna Aadama. Yaa ilmaan Aadam. Faman araada ni'matan zaa'ilatan. Mee ajaa'iba dhaggeeffadhu gaa. Yaa ilmaan Aadam jedha Rabbi namichaan fedhe. Ni'matan zaa'ilatan. Namichaan aakhiraan barbaadu jannata san hin barbaadu qananuma duniyaa tana ta irraa deemuun oolle tanan barbaada ka je'e. Wa hayaatan munqaxi'atan. Jiruu cittuu taate ta utuu inni gartanii bootaa gaarii ciisu dha isa gootu qaniin subhaanallah. Ka utuu inni ciisee ka'u utuu inni nan nyaadha nan dhuga jedhu utuu inni dayma gaarii baafatee nan nyaadha jedhu ka Rabbi biraa oofu. Utuu inni foon gaarii qalatee nin nyaadha jedhee kurfaa'u ka Rabbi biraa dha'u. Aakhiraa dhiisee tanuma barbaade qananii duniyaa. Hayyee. Wa shahwatan faaniyatan. Bareeduma gartanii duniyaa tana wama lubbuun feetu biyya duniyaa ka dhuman oolle ka barbaadee kanuma keessatti baadaa dhiisee usee taa'u. Falyaxlubu duniyaa. Eega tana barbaade na dhiisee duniyaa haa barbaaduu duniyaan isaa Rabbi Rabbiin isaa duniyaadhaa duniyaa jala haa deemu je'a boo subhaanallah. Wa'lamuu. Waan isiin isaa gootun laalaa je'a bar Rabbi mee yaa nama aqlii qabdu. Wa'lamuu anna al-yawma. Beekaa je'a Rabbiin guyyaan har'a. Alladhii tuhsharuuna fiihi. Guyyaan isa keessa waliin qabamtan ka oofamtan gara Rabbii. Ila Allaahi fawjan fawjan. Allah. Jama'aa jama'aadhaan gartee qabrii irraa kaafamtanii guyyaan keessa oofamtan dhiiraa dhalaan abbaa ilmaanii jaarsaa jaartiin sheekaa darasaan gartee waliyyii qeesii kaaniin subhaanallah. Taqifuuna baynii bayna yadayya. Ni dhaabbattan gartanii fuuldura kiyya dhaabattan jedha Rabbiin. Taqifuuna bayna yadayillaahi saffan saffan. Yaa aboo gartee fuuldura Rabbii dhaabbattan saffii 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 saffiit fuuldura Rabbii dhaabbattan bar guyyaa cinqiin jabaattu sanii bahu subhaanallah. Wataqra'uuna alkitaaba harfan harfan. Yaa aboo ni qaraatan yaa Rabbi kitaaba keessan waan dalagattan biyya duniyaatti takka takkaan adda addaan baaftanii qaraatan waan halkan dalagdan waan guyyaa dalagdan waan dhoksitanii dalagdan waan nama bira dalagdan waan qilee keessa dalagdan waan mana dalagdan waan deemtanii dalagdan waan teessanii dalagdan isin hin kuttu ani hin daganne waraqaa qabdee isin eeggatti boohamtuun keessan hundi yaa Rabbi diliin teessan subhaanallah. Watas'aluuna ammaa amiltum. Watusaluuna ni gaafatamtan waan garteedha ammoo jalagdan irraa gaafatamtanii. Watusaluuna ammaa amiltum sirran wa jaharan. Waan dhoksitanii isin dalagdan irraan isin gaafadha waan mul'iftanii isin dalagdan irraan isin gaafadha jedha Rabbi boo subhaanallah. Summa yusaaqu almuttaquuna. Eeganaa ni oofama warri Rabbi sodaatu. Ila aljannati. Yaa boo gart Allahu akbar gama jannataa oofama warri Rabbi sodaatu garte Rabbiin jannata isaa nu haa kennu yaa dhiiraa yaa dhalaa jabaadhu Rabbi kan. Amiin amiin wafdan Maal wafdan. jedha Rabbi boo Qur'aana keessatti yawma nahshuru almuttaqiina ila aljannati wafada subhaanallah. Guyyaan qiyaamaa guyyaa warra na sodaate dalagaa isaanii mirgaan kennee gama jannataa ofu jarab. Guyyaa warra na xiqqeesse, na tuffate, salaata dhabee, ibaadaa dhabee, uduu istinjaan ba'in, uduu janaabaan dhiqatin, uduu qiblaatti garan galin, uduu takkaa Rabbii jecha gal jedhee waliin jedhin qabriin isa nyaatte. Guyyaan hangarte harka isaa mormatti hidhee, miila isaa wal deebisee duubatti hidhee, mataadhaan jahannamitti darbu dhufa jedha Rabbi subhaanallah. Allahu akbar. ويساق المجرمون إلى جهنم وردا وردا. Ni oofama warreen gartee Rabbi dide gartaniidha ammoo jechuudha. Subhaanallah, subhaanallah. Yaa obboleeyyan kiyya, yaa nama garii salaattee garii dhiiftu, lakkii of eeggadhu boo. Subhaanallah. Yoomal qiyaamaa namni har'a sujuudan goon ka hin salaanne dhiiraa dhalaan guyyaa qiyaamaa utubaa ta'e, guyyaa Rabbi kottaa warri sujuuda naa gootan, biyya duniyaatti warri naa salaattan kottaa sujuuda bu'aa guyyaa Rabbi jedhu, warri har'a Rabbitti boone munaafiqaa kaafiraa namni salaata hin qabne duddisaa utubaa ta'e kalqii keessa goggoge afajan. Subhaanallah. Kana dhaabatee abboleeyyan keenya hin beeku gaa waan hin beekne akkamiin warri gajjaree ol jedhu warra duniyaatti barate ka goge afu, warra adda ibaadaa dhiise huccuu gaarii keessa oolee, huccuu gaarii keessa bulee, huccuma jijjiirrate Rabbiin quba dhabu. Subhaanallah. Warra akkasiiti warri xawlaa ta'e guyyaa qiyaamaa duddi isaanii goge afu. يا ابن آدم. Yaa ilmaan Aadam. أراكم. Yaa boo gartee sinan beeka. لا تحسن.